Meeqaatti bee? Meeqaatti bee? Waan itti baase isuma beeka kaa nama beekuu hin danda'a. Jechuun abbaa mana isii ta'e waan isiin itti baaste akkamitti hin beekne. Ani moo na dura ijaartee mi? Hin haasoftani waa'ee mana. Waa'ee mana kanaa hin haasoftani. Maaliif hin haasofne? Haasofne. Kaafee isiin jaartu agartee jirtaa? Kaafee isiin jaartu. Gaafa isin jaartu moo? Biraan jiree asin jiree. Namni amma haasa'u jiru alfee indee gaafa mana kana jaartu jaan agarree jirraa gargaarree jirraa jedha. Eenyu jaa? Ollaan keessan san ragaa ba'u jira. Ayoom? Amma. Hayi alboo akkas taatu gaafa agaree jiru jira. Ee haa ragaa ba'e hundi akkasuma ragaa ba'u jira. Yoom? Amma. Saragaa achi dhaqanii ba'anii uumee haasan dubbii waa qabdi. Kachi ragaa ba'e san fidaa jennaan bar fiduu dadhabdanii dhabame namni. Inti moo? Ee. Yoom? Amma. Amma fidu duuba lafa Amma ofitti nama lafa hin qabani. Isaaf jedhus. Namni mana Namni jiraachuu rabbi beeka. Hin jira, Isaaf Amma dhabeetiin gandi dhufe. manni kun Ete moo? barka. Ee. Yoom? Amma abbaa abdii faas dhabeetiin dhufe mana dhaqe. Duuboo.